Waa'ee jireenya kana. Iddinaan iddi malee yaa korma koo. Waa'ee gootaa haasofna, oolmaa gootaa haasofna. Waa'ee gootaa haasofna, waa'ee gabayyoo haasofna. Waa'ee gabayyoo haasofna, gabayyoo gurmuu haasofna. Farda Siidaa Dabalee. Minilik bara mootummaa isaa guyyaa tokko ayyaana dhaloota isaa irratti Oromoon Galaannii fi Abbichuun hedduun isaanii akka fardeen isaanii qabatanii ayyaana isaa kana irratti argaman ajaje. Warri waamaman martinuu fardeen isaanii qabatanii iddoo ayyaana sanaa yeroo gahan, Minilik awaaroo isaa uffatee taa'ee akka isaan hiriira galanii isa dura darban ajaje. Isaanis akkuma ajajaman hiriira galanii yeroo isa dura darban, farda namticha Siidaa Dabalee jedhamu baay'ee waan jaallateef farda Oromticha kanaa achumaan ofitti waamee, "Fardi kun nama akka keef hin ta'u, mootiif malee," jedhee irraa fudhate hate. Yeroo ammaa siidaan inni Minilik farda irra taa'ee fuula isaa gara kaabaatti deebisee Waddeessa Goorgisii jiru kun farda Siidaa Dabaleeti. Haaceenis dhugaama kana dubbate. "Nan sobee Oromoo koo?" nun jedhe. Ragaa Haacaaluu baanaaf hin sobne. Hoggalaaleetiyya farda siidaa katanii Siidaa Dabalee suurii. Hoggalaaleetiyya erga nu daangeessanii barrii ture bubbule. Hoggalaaleetiyya waddeessi jiraa gube amboorraa calaqqiisi. Hoggalaaleetiyya narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoo mafe. Maala nafee, maala nafee, maala nafee akka taane, maala nafee caccabsee nyaatee lafee. Ani hin jiru, ani jiru, ani hin jiru yaga taane, ani hin jiru kukkuutee nyaatee turi. Cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii yaga taane, cuwaa cuwaa jetti simbirroon halkanii. Nama garaan dhaane ilmamuun harkanii yaga taane, maalaan jira caccabsee nyaatee jira. Maalaan jira, maala jira, maalaan jira yaga taane, maalaan jira caccabsee nyaatee jira. Ani hin jiru, ani jiru, ani hin jiru yaga taane, ani hin jiru kukkuutee nyaatee jira. Qotee qotee namni ciisanii darbatee yaga taane, qotee qotee namni ciisanii darbatee.